Haareetti wanni san dhufte sanirratti itti ida'ama taateewu irra guddatte, irra babal'attee, irra haada hikkatte. Qullaa deemuu, rifeensa cinaa banuu, cinaa dhiisuu yookiin firmaa saaquu, akkasumaanuu huccuu qaama nama mul'iftu, huccuma tana huccu fakkaattii sheekh, ammoo qaama nama mul'is, qaamni mul'ata. Ammaasis huccuma xiqqoo takka ifirratti kaayaniiti dubartiin qaamni kaan hundi qulla. Mee amantiin teenya sheekh kana ni deeggarti? Badii akkanaa, qaanfii akkanaa, qullaa akkanaa, mee akkami goonetii ummata keenya gorsina? Akkamitti sheekha kiyya karatti ummata keenya as garagalchina? Baarakallahu fiikum, inshallah. جزاك الله خيرا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. جزاه الله خيرا شيخ شيخ أسد، بارك الله فيك. Obboleessa keenya Ustaad Anwar, جزاك الله خيرا. Sagantaa arraan tana obboleeyyan keenya daawwattoota TV Islaamaa hunda keessanuu, sagantaa akkuma mata duree agartan kana jechuudha. Wanni sagantaa kana gartee irratti ammaan tanan dabarsaa jirru kuni lubbuu teenyaa jenneeti. Nama achi dhaqe caala lubbuu teenyaaf jenneeti. Guyyaa Rabbi amaama gartee Rabbi guyyaa kophaa Rabbi dheenye, nuti hawaasni keenya, ummanni keenya ka afaan tokko dubbannu kun maal dubbattanii hin yaadachiisina. Kitaaba kiyyarra, jecha kiyyarra, sunnaa rasuula Rabbiirra عليه الصلاة والسلام gaafii jalaa ba'uufi, waan biraa isinitti hin fakkaatin. Waa takka wanni barbaannu hin jiru bikka tanatti. Amaama Rabbii ummata hawaasa kana irraa dhalanne, afaan tokko dubbanna, amantii takka qabna. Tanaafuu gartee dubara amaama fuula Rabbii gaafa guyyaa qiyaamaa akka Rabbiin gartee isiniis akkuma ummanni callise calliftanii mootakkaa'u, akkuma gartee garii waliin isaanii wajji laaqqate laaqqattanii moocal jettanii teeysanii, Rabbiin amaama Rabbii gaafii jalaa bahuuf, obboleeyyan kiyya, waan biraa isinitti fakkaatin. Akkasii duuba tanaaf dirqama ammallee ulamaa'iin الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إجماع علماء إرى ولي قلن أكا قرتي واجبتي. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إجماعا أولا قديما وحديثا، علماء إرى ولي قلت أكا دركمتي. نمني إسلاما dhiira haa ta'u, dhalaa haa ta'u, xiqqaa haa ta'u, guddaa haa ta'u, namni toltutti wal ajajuun, hamturraa wal dhorkuun waan filannaatii miti, dirqama obboleeyyan kiyya. Akkasitti hubadha. Eegas booda immoo ummanni gartee duuba bikka gartee duuba waan kaleessaa hojjettan, توبوا إلى الله, gama Rabbii deebi'a. Toobaan Rabbii hulaan banaa mallee, hulaan Rabbii gartee toobaan banaa duuba. Gaafii obboleessa kiyyatti osoo hin deebine duratti, waa hunda dura Rabbii guddaa galanni haa ga'u. Rabbii keenya galatoonfanna. Rabbii gartee سبحانه وتعالى haala nuu mijjeeysee akkuma hawaasa keenya waa itti dabarfannu, baadiyyaa fi magaalaa dabarfannu Rabbii nu mijjeeyse. Yaa Rabbii keenya, ati galanni si haa gahu duuba. Yaa Rabbi, dalagaa teenya tana tagartee gama kee nu dhiyeessitu yaa Rabbi nu godhi. Dalagaa teenya tana yaa Rabbi ta sibiiratti jaalatamnu yaa Rabbi nu godhi. Waan biraan barbaannu jechuudha. Waan nuti barbaannu faaruu namaan barbaannu. Namni nu faarsuu hin barbaannu. رب العالمين nu haa araaramu. Rabbi nu haa jaalatu. Rabbiin nu haa dhiyeeffatu. Yaa Rabbi, atummaan nurraa jaaladhu, dhiifama nu godhi duuba. Wanni barbaannu san. Atilleen obboleessa kiyya, akka Rabbiin gaafii jalaa baatu kan nu daawwataa jiru ammaan tana keessatti, gabaabumatti obboleessa kiyya, kheyrii tana obboleeyyan kee biraan gahe, facaasi. Akka Rabbiin amaama Rabbii gaafii jalaa baatu atilleen ummata fasaada keessa bule, halkan kee halkan kalee dhiiraa dhalan wanni hin dalagamin hin jiru. Farshoon, zinaan, ikhtilaaxni, namni gartee duuba sirbaan muuziqaan lafa balleeyse, macsiyaan lafa balleeyse, ummata afa ummata Islaamaati jechuudha. Ummata biraati miti jechuudha. Ummata Rabbitti amanu jechuudha. Ummata Rabbi sodaadhaa jennaan nuti. Rabbii keessan sodaadhaa. Kophaa keessan Rabbi dhaquu teessan tokko tokkoon keessan, nama gartee har'aan tana si faarsee, nama har'aan tana si gartee akkana si gartee duuba si faarsu kana si wajji qabrii seenan seyin, si wajji fuula Rabbii dhaabbatan seyin, kophaa kee fuula Rabbii dhaabbatu teessa. Irraa gaafatamta waan halkanii guyyaa daleedu jechuudha. اتقوا الله عباد الله. Rabbii keessan sodaadha. Maasiyaa Rabbiin waan Rabbi isinii kenne Rabbitti hin dunina. Eessaa fiddan qabeenya? Qabeenya xayyaaraan gartee biyya Kanadaa fi Ameerikaa kana keessa isteeta meeqaatti dhuftan eessaa fiddan? Rabbi isinii kennee bar. Fayyaa tana Rabbi isinii kennee bar. Rabbi wahuma inni sii kenneen itti kafarta. Duuba gartee duuba qabni Rabbii akka jabaa ta'e quba qabaadhu. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد jee Rabbiin jabaa jechuudha. Obboleessi kiyya osoo hin gaafii hin dabalin, waa'ee kubbaa, waa'ee kubbaati irra guddaa ammaan tana. Maaliif kubbaa gartee duuba arraan tana ummanni keenya sababaa kubbaatiin namni salaata dhiise, sababaa kubbaatiin dubartiin hijaaba dhiifte, sababaa kubbaatiin ikhtilaaxa gartee dhiiraa dhalaan gartee duuba waliin dhufan, sababaa kubbaatiin dhalaan gartee faranjiin irraa maganfatte, duuba faranjiitu irraa maganfata akka isaan uffatanii deeman. Dhalaan islaamaa qofoon yaa'an, rifeensa qullaa yaa'an, quqaamni isaanii ni mul'ata, duraa duubaan mul'ata jechuudha. Faranjiin irraa maganfatte, faranjiin biyya isaan keessa jiran. San booda gartee halkan maaltu argame? Halkan sirbi gartee duuba mana gartee farshoon waliin qabamee dhiichisaa bulee jechuun namni gartee Rabbi isaan sodaanne. Farshoon dhugamte, zinaan dalagamte, dhiira dhalaan islaamaa hijaabni irraa buufamee gartee duuba akka fedhan godhan jechuudha. Sanirraan uummanni pheenxee fi uummanni gartee kaafiraa daawaa itti godhan jechuu, gartee uummata kaafiraa jallina gartee itti yaaman. Miidiyaan waa meeqa gargaarsifatuudhaan, miidiyaa qaban gargaarsifatanii, koottaa jaanii wal yaamanii, dhiiraa dhalaan akka namni sirbu, akka namni farshoo dhugu, akka namni sababaa kubbaatiin namni diini islaamaa irraa gartee kafree, gartee namni gartee jummaa seete biqas dhuftee daawaa nu gootu emoo gartee duba masjida seete kanamaan joo namni. اتقوا الله عباد الله، كلمة الكفر بيخا كلمة كزيم. ابن باز رحمه الله ni gaafatame waa'ee kubbaadha. Kubbaa waan jee gartee duuba kubbaa jechuun garte yoon gartee kubbaan salaata irraa kanama dhorkutu taate, ikhtilaaxni keessa jiru taate, gartee zikrii Rabbi irraa nama dayu taate, فهو حرام حرام jee. Kubbummaan inni taphatu kun dhaqee yoo san ta'uu baatte gartee مباح. Yoo ammoo osoo kubbaa laaltu salaanni si dabre, osoo kubbaa laaltu zikri irraa gartee yeroo ta'e dayyaate, حرام عليكم. Wanti gartee duba isin irratti حرام jee Sheekh Ibn Baaz رحمه الله fatwaa isaa laala. بارك الله فيكم. Gama gaafii keetiin deebi, obboleessa kiyya, بارك الله فيك. Yeroon hin jirtu. أولا dhugaa ummanni North Ameerikaa waggaa 20 dura ummata farshoon mana gartee duuba taziyaa waliin dhufu ture. Waggaa 20 30 dura ummanni North Ameerikaa keessa jiru warra gartee duuba wayita namni namarraa du'e taziyaa farshoon waliin dhufu ture. Ummanni gartee North Ameerikaa jiru waggaa 20 30 dura wayita gartee duuba siyaasan ummata walii qabanii sirba gartee duuba itti bananii, qabataa qabsootiin, maqaa bilisummaatiin ummata gartee duuba kufrii yaaman, ummanni gartee firshoo deemu, farshoon caffaruu turan, dhiiraa dhalan kuntaa uffatanii. Obboleeyyan kiyya, بارك الله فيكم, Rabbiin garteen waa sattaru. Dhiiraa dhalan, xiqqaa guddaan kuntaa uffatanii, ummanni haadha abbaan islaamummaa irra dhalan waggaa 20 30 tura farshoo dhuganii caffaraa turan. Haa, akkasitti gara Rabbii dabre tokko lamaa miti, والعياذ بالله. Rahmata Rabbiitiin ummata keenya irraa Rabbiin burqe dhiirrawwan ulamaa'ii du'aata ummata akkasiitiin Rabbiin ummata kana, ummata gartee masjida guban qabnu, ummata iida guban qabnu, ummata salaata guban qabnu, ummata soomana guban qabnu, ummata zakaa guban qabnu, ummata hajji guban qabnu, ummata umraa guban qabnu, Rabbiin سبحانه وتعالى jiila gartee ummata gartee iimaana guutuun ilmiin du'aataa fi ulamaa'iin gartee biyya tana seente, North America masjidan, hijaaban, salaatan, diinin, soomanan, salaatan, hajjin, umraan ummanni keenya gartee bayyanatee khayrii guddoo gartee keessa ture jechuudha. Arraan tana ammoo gama boodaa deebi'uu jiru. Rasuulli Rabbii irraa maganfate, اللهم إني أعوذ بك. Ergamaan Rabbi maganfatuu ture. Eega gartee duuba tolanii hammaatu Rabbiin irraa maganfate. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام Rabbiin maganfate. Eega namni tolee, diiniin tolee, ibaadaan tolee, masjidaan tolee, hijaabaan tolee, khayriin tole, ibbooda deebi'u irraa maganfate. Ammoo haalli akkasii mul'ataa jiru خاصة ummata Minisootaati jechuudha. Ummanni gartee duuba du'aanni isaanii, sheekotiin isaanii gama duubaa deebi'aa jirtaniif quban qabdan isin. Nutiitu isin harkaa jira warra ala taa'u jiru. Iddoo deebi'aa jirtan, bikka du'aanni meeqa jiru, bikka ulamaa'iin meeqa jirtu, hawaasni gartee duuba ummanni isin gayne miidiyaadhaan ummata afeerratee ummata kufrinnatti oofaa jira jechuudha. Ummata ibiddatti oofaa jira jechuudha. Ummata salaata akka lakkisan godhaa jechuudha. Ummata dubartii islaamaa akka hijaaba lakkiftu godhaa jiran jechuudha. Ittaqullaha ibaadallah. Rabbii keessan sodaadha. Gaafin lammataa, obboleessa kiyya. Yan bikki sanitti wanni argamu keessaa dubartiin aadaa jechuudhaan, aadaa jaahiliyyaa jechuudhaan, uffata aadaati jechuudhaan hijaaba akka isaan firraa lafa kaa'an godhanii, akka isaan qullaa yaa'an godhan jechuu gartee. Dhageeffadhaa duuba hadiisa rasuula rabbii. Namni tokko addunyaa kana gubbarra kaafnu hin jiru. Ni deemna fuula rabbii dhaquu teenya. Namni waan dalagame fuula rabbii dura gaafatamu ta'a. Takka rabbi irraa dhokottan siin. Rasuuli rabbii waan ja'a alayhi salaatu wassalaam: sinfaani min ahli naari lam ara, garte arraan tana isaan arku garte. Sinfaani gartee duuba min ahli naar arraan tana ammoo gartee isaan argaan jiru gartee. Dubartii san keessaa takka maali jee rasuula rabbi? Lameen kan keessa nisaa'un kaasiyaatun caariya, warra ibiddaati jee garte. Dubartiin yoo laalte uffata qabdu, kofeen uffataa miti, gurdiin uffataa miti, qunxaan uffataa miti. Uffanni uffata gartee jalaa gubbaa qaama kee dhoysu malee, ka gartee qaama kee fuulduraa fi duuba dhoysee rifeensa galliftee deemu gartee duba nisaa'un kaasiya caariya jee rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jannata rabbii arkuun ta'an jee. Jannanni rabbii gartee duba shurufkaa isi seenuu dhiisi, shurufkaa isin agartu jee. Ittaqullaha.